الحمد لله الذي جعلنا أمة الإسلام الذي أنعمنا بدين الإسلام وأكثر فينا مادة الحراشيين وجعل من بلدنا وطنا للطالبين وأخرجنا بسبب شيخنا من جهل الظلمات وسدنا من الفتن عدد مرات. الصلاة والسلام على محمد المفتاح وعلى آله وصحابه ومن تبعهم من أهل الفلاح. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إلهي ربي keenya mootii nu mijeessite maaddaa haraashiiti. Diin Islaam jechuun ibsaa dukkanaati, si maleen taatu amrii makluuqaati. Hunda isaan keenya sheeka sheekotaati, Sheekh Adamtuudha Firdoosi hanniif Rabbi yaa Moolaa. Bismillaahi jennee qophii jalqabannaa, nabii keenya irrattis rahmata buufannaa, sallallahu alayhi wasallam. Yaa ilma Aminaa, aalii fi saabaas hundatti aanfannaa, rahmata kee bal'aa kan dhuma hin qabne, namayyuu diin baruuf harka wal qabanne. Gamaa gamanatti hundeen sheeka keenyaa Sheekh Adam Tuulaati. Assalaamu alaikum hundi obboleeysa warreen nu dhuftanii kana laafii keeysa dhufne, har'aas kunoo akkuma kaleeysa nu shamarran keenya diin keenya miseensa fakkeenya godhanne Aayishaa fi Hafsa akka isaanii ta'uuf namuu if qopheessa. Dattabaraa dhufee miraasni nabiiti, hundeen sheeka keenya Sheeka Adamtuulaati. Guyyaa har'aa gahuu fedhii Rabbii keenyaa kan addaan fagaannee obboleeyyan keenya gariin ni godaanee gama akhiraatti. Keessaahuu sheekan majlisaati meeqaan tamitti deemee gama akhiraatti. Diin baruuf ol kaane maddaan haraashiitti, furdoosii haa ta'u Sheekh Adamtulaati. Ilaahii ilaahii Rabbii keenya mootii nu mijeessite maaddaa haraashiitti. Diin Islaam jechuun ibsaa dukkanaati, si maleen taatu amrii makluuqaati. Hunda isaan keenya sheeka sheekotaati, Sheekh Adamtuulaa Firdoosi hanniif Rabbi yaa Moolaa. Galatoomaa jennaan hunda sheekan keenya jijjiiruudhaaf yaadan bara hawaasa keenya. Diin Islaam baradhaa, ibsaa jiruu teenya dabarsaa dabarsaa dhaamsa nabii keenya. Hujraa takkaan malee yaa hawaasa keenya namayyuu ol kaane hundi diin barutti, hundeen sheeka keenya Sheekh Adamtuulaati. Dagatamuun qabdu maddaan haraashota, hundeen jalqabasii seenaatu dubbata. Namoowwan muraasaa jalqabee ni garta, kan dhiiraa fi dhalaa achi dhageeffata. Heddummattee kunoo nu geessee ni garta, magartee ol baate bahaa fi dhihatti. Firdawsii haa ta'u ollaa nabiyyiiti, Sheekh Adamtuulaati. Ilaahii ilaahii Rabbii keenya mootii nu mijeessite maaddaa haraashiitti. Diin Islaam jechuun ibsaa dukkanaati, si maleen taatu amrii makluuqaati. Sheekotaati. Hundeessaan keenya sheeka sheekotaati. Sheekh Adam Tuulaa Firdoosi Hanniif Rabbi yaa Moolaa. Maataan Raashidaa jabaadhaa hadaraa seenaa yaadachiisaan ta'u warra ansaaraa nabiyyiidha dhufan caalaa ummataarraa yerootti nuuf godhi waa'ee karaatiirraa baallama godhuudhaan jarri gaafasanii kunoo asiin baate seenaan jarasanii jabaadhaa baradhaa yoomuu fuulduratti hundeen sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaati. Dhagayaa dhagayaa ummata muslimaa barnoota Raashiin tuqaa takkaaf lama tokkoffaan Quraanaa kalaama Rabbunaa lammaffaan hadiisaa fiqii fi ahkaamaa yaa naman barannee dhagayi dhaamsa kooti namayyuu ol kaanee gamadii Rabbiiti hundeen sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaati. Addaan fagaattanii teessuma uumtanii barnoota barachuu warreen laffaatanii amrii dantaa jiru Rabbiirra dhiiftanii dadhabbii bifannaan irraatti dhiistanii halkanii fi guyyaas yeroo barattanii ammanaa baatanii guyyaan dhumaa geenyaan firii agartanii guyyaan dhumaa geenyaan firii agartanii. Ilaahi ilaahi Rabbii keenya mootii nu mijeessite madda Raashiiti. Diin Islaam jechuun ibsaa dukkanaati. Si maleen taatu amrii makhluuqaati. Hundeessaan keenya sheeka sheekotaati. Sheekh Adam Tuulaa Firdoosi Hanniif Rabbi yaa Moolaa. Allahu yaa Rabbii yaa mootii aalama diin Islaam harkachuun tunuu barnuuf niima irra caalaa karaatti rasuulaan nuuf hima man salaka tariiqan yaltamisuu fi ilmaa haawwan keenya marri irra caalaa namaa diin barachaa jiran halkanii guyyaatti hundeen sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaati. Akkuma dubbanne madda Raashirraa seenaan isaanii kunoo hanganaa miidheeraa diin Islaam qabannaan hin yaadinaaf shiraa tikeeta jannataa abdanna Rabbirraa kanaaf haa jabaannu dhiiraaf dhalaan martii hundeen sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaati. Majliisuun rayyaan koo seenaa galmeessite maddaan Raashidaa hedduu dhaleenjite gandoowwan shanirraa kan walitti baate haflaa guyyaa har'aa bagatti gammadde sartifikeeta diin namuu fudhattanii jabaadhaa namayyuu yoomuu fuulduratti hundeen sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaati. Kanaafuu ol kaane haa barru sheekarraa ilmiin isaanii guddoo tan akka baharaa kennaa Rabbii keenya hubadhaa hadaraa irraa baraa jira baddaa fi gammoojjii sheekni keenya kunoo Sheekh Ahmad Siraajii. Namayyuu haa barru ol kaanee mee wajjin nuuf godhi sheeka koo waggaa waggaan hajji. Addaan bahuuf kaanaan isiniin ummata dhaabbachuu dadhabne garaan nu hollataa miilaan nu dhaammota diin irra jabaadhaa ummatii ummatii qooma teenya bal'oo nuuf godhi yaa mootii. Asirra raawwannaa qophii teenyaarraa sagantaa birootiin deebinee walgarraa wajjin turuuf keenya galanni Rabbirraa dogongora keenyaas. Afawnaan illaahi obbola akhiraa. Ilaahi ilaahi rabbii keenya mootii nu mijeessite madda Raashiiti. Diin Islaam jechuun ibsaa dukkanaati. Si maleen taatu amri makhluuqaati. Hunda isaan keenya sheekha sheekotaati. Sheekh Adam Tuulaa Firdoosi Haniif Rabbi yaa Moolaa. Assalaamu alaikum, nagayaan nuuf tura. Salaam salaam jannaa wal garra fuuldura. Salaam salaam jannaa nagayaan nuuf tura.